So wajjin jiraattanuu namni isin jalaa badee beekayii Saidoo wajjin jiraachaa turre malee isa hin beeku. Aarirraan kan ka'e kokkeen kiyyaana cufamee jira jettee jirti. Soomayyaan aartee jirti. Gochi Saidoo ishee aarsee jira. Saidoon hanga barbaadeyyuu ta'u haraama hojjete daa'ima haraaman argate sana amanee dhufee akka inni dhiifama hin gaafanne nan beeka ture. Kana sirriitti nan beeka ture. Garuu inumaayyuu ani kan shakke warqata feekii marmaraa warqata feekii fidee yaadee ture. Amma immoo waan hundayyuu faallesse soba daangaa hin qabne sobee amma immoo as baasee fakkeessa. Sanuuyyuu immoo akka waan aan hin beeknetti Saidoon asii deemee Yemen deemee intalattii haadha daa'imaa deemtee jirti biyyaa baatee jirti. Abbaa manaati isheetii wal loltee daa'ima qabattee baatee jirti jedhee viidiyoo hojjetee ture. Innaa inni kun hunduu sobaa intalattiin hin jirti. Inni maal jedhee intalattii Salaam balleessitee jirti. Jalqaballee gaafa viidiyoo hojjetu Salaam dubbii kana faallessuu dhufte akka marmaraan daa'ima kana hin mirkanoofneef taasisuu dhufte jedhee viidiyoo hojjetee ture. Amma immoo akka waan Salaam faallessitee fakkeesse Salaam sijjammar intala kanaayyuu hin beektu. Salaam balleessitee jirti intalattiin irsaa wal lolteetii baatee biyyaa baatee jirti as keessa hin jirtu mucaa ishee fudhattee. Ani immoo viidiyoo isaanii kanan ilaale Saidoo kanan ilaale yeroo intalattii bira dhaquu deemu mana intalattii barbaaduu dhaqu jaarsi hanga manaa bahutti eegee abbaan manaa intalaa jechuudha hanga manaa bahutti eegee ishee barbaaduu deemaa jira haadha mucaa bira dhaquu deemaa jira jedhee viidiyoo isaa keessatti mul'ise. Isa kanallee daati kana durayyuu yeroo inni hojii deeme namittii tana bira dhaqxee wanta barbaadde hojjetaa turte. Eda akkasitti ishee bira dhaqaa oolte akkasitti ishee bira dhaqaa turte. Sijjammar Saidooni akka isheen jirtu osoo hin mirkaneeffatin hin deemu. Waan hunda mirkaneeffatee deema malee akkanaan hin deemu. Sijjammar immoo Itoophiyaa taa'ee waa'ee daa'ima kanaa marmarsiisuu ni danda'a ture. Inni dhimma deemee fi waan hunda faallessuudha. Yookiin ofii isaati waa itti kenne yookiin waa ofii isaati bibbitee biyyaa balleesse malee intalatti namitti. Aniyyuun beekan jirti Sumayyaan. Haati daa'imaa jechuudha. Saidoon immoo haati daa'imaa deemtee baatee jirti biyya as hin jirtu. Kan balleesse immoo Salaami. Salaam jalqabumayyuu dubbii kana faallessuu dhufte. Kun hunduu sobaa. Innaa immoo Saidoon kakatee maaliif akkana naan jedha. Kakatee maal jedheeni siif kakadhaa halkan kana nan bulchini mucaan kan kiyyaatti miti marmaraan alatti kinoo kanaan na'amanii jedheen. Kan doktora sodaatte waaqa si uume maaliif sodaachuu diddee jette. Haraama keetitti qaanuftee dhiifama osoo gaafatte ina osoo keessanuu naa ergite mucaan kiyya haraama hojjedhee jira dhiifama naan jette ani immoo baalagee miti dubartii baalagee miti fidee asitti dubbadhu jette. Heeni muture sila ijoollee keessatti agarsiisa. Keellee ta'uu baatu sitti agarsiisa. Garuu kan ati najaan jessitu kanatu na aarse hunduma caala. Maaliif sodaattee? Maaliif marmaraa isa sodaattee? Akkasitti marmaraa dhalatti siif kakadhee jira. Salaam balleessitee jirti namittiin daa'ima ishee abbaa manaa isheetii wal loltee deemtetti hanga akkasiin na sobduu na gowwoomsitu. Maaliif marmaraa san taasiste keessatti ergite dhiifaman jenne. Ishee akkati miidiyaa irratti baate namni akka sin jibbineef namni akka si jaalatu waan argite qabaxxartu maaliif dhugaa jiru himneette. In beekaaniyyuu intalattiin hin jirti. Osoon barbaade intalattii san barbaade akka isaan marammaramee waa'ee wuxeetii daa'ima sanii naaf fidan taasisa garuu hin barbaadutti. Yoo barbaadde fuudhi ishee waliin jiraadhu yoo barbaadde akka barbaadde ta'e. Maaf sobuun barbaachise. Innaa immoo Salaam waa'ee Salaam kaameeraa boodatti kaameeraa duratti kan jedhisan jaartii sadaffaa fuute sin jedhu jaartii sadaffaa fuudhu eddamoo jaartii sadaffaa ta'uu barbaadde sinaa jedhu barbaaddetti. Jalqabumayyuu ati Salaam deemnan deemte malee akka daa'ima marmarsiisuun deemne sirriitti beekamaadha. Sirmaa ati saniif hin deemne namittiin ni jirti. Namittiin achuma keessa jirti. Salaam sijjammar namittiidha waliin beektu. Isheen isheeyyuu hin beektu biyyallee sirriitti keessa hin beektu. Ofuma keetii akka gootee faallessitee waan argite haasoftaa. Kanaafuu osoon sin beekne si wajjin jiraachaa ture. Sin beeku naman hin beeknedha si. Ani kan dhugaallee ta'e mucaanillee kan kee ta'e keellee ta'uu baate ani maa feekidhaa si eege inumaa wanta hundayyuu laalchiste keessan naa ergite ani san booda ijoollee sitti agarsiisadhee waadaa si galee ture. Keellee ta'uu baatu hin araaramnan jenne ijoollee sitti agarsiisadhee ture. Yoo keellee ta'uu baate anaaf si araaramnan zoon taane ijoollee keessatti agarsiisadhee waadaa galee ture. Garuu wanti ati hojjettu kun dhugumatti baay'ee nama aarsa. Salaam sijjammar hin beektuyyuu.
namittiyyuu beektu namittiin immoo ofuma isheetii dhuftee gaafa sani mucaan kan Sa'idooti jettee afaanuma isheetiin kanatti dubbatte wanta sobaa miti ati hojii haraama soban qabneedha hiriyaan keetiyyuu dubbatee jira kakadhu jennaanin kolfee abdiin gaafa duraan kolfine innaa miimoorii salaam hatte immoo salaam jalaa fudhatte immoo miimoorii san geessitee Sumayyaatti geessitee Sumayyaan biyya ormaa jirti yeroo san akka isheen boossu akka zuwaa biraa of gootee miimoorii san keessa immoo wanta dhungachuu jira limmidii jira waan akkas jedheeroo ayyuudha wal argasan jechuudha innaa ati dhuguma namaa yaaddayyu naa yaaddayyu jettee naa yaaddayyu ani hin dubbanne malee gaafa ayyuudhaan jalqaba wal argitanii viidiyoo gadhiistu Sa'id piraankiidha moo maalidha dheesi gaafannaa naa deebisuu diddee sagalee sii qabee naa deebisuu diddee guyyaa sadiitti naa deebistee dhaggeeffatteette dhuguma namaa naata akka ani biyya ormaatitti waa ta'u barbaaddeeti malee ana fajjeessu dhabnaani nama dubbatta malee dhuguma naanaateeti jette naanaateeti osoo naanaate yeroo sannaaf deebista osoo naaf naate yeroo sannatti dubbatta ture ani kaameeraa duratti asin baasu malee waa meeqa ta'ee ture ati amma qoricha dhugee du'uu dhabuuf jiraachuu kootu sitti hin tolle moo maalidha jette hin barbaaddu akkana jiraadhu ani qoricha nyaadhee yookiin waa ta'e akka hin badu barbaadde nagaan biyya koo galuutu garaas nyaate si marare jette har'a sitti dhagaama akka miimoorii sun namiidhu gaafa viidiyoodhaan argee si gaafa dhuyyuu maalidha nan na jala dubbachuu didde dhiirri tokko gaafa isin isaan jalatti kufin gaafa isin isaan irra adda baatanii of dandeessanii jiraattanii isaan maraacha dhukkubsata jette har'aan of danda'ee of hin maraacha hin dhukkubsata ani nagaan biyya kiyyatti gallaani jette du'ee ergamuu dhabuu koodha qoricha dhugee du'uu dhabuu koodha maraachuu dhabuu koodha yoo barbaadde fuudhii akka barbaadde waliin ta'e namitti himaan jette akka barbaadde waliin ta'e anan mallee waa'ee kee dhiisee jira akka biizinasiititti irratti hojjetaa jira malee ozoon si wajjin jiraadhus hin beeku ture edaati akkasitti yeroo namichi manaa deeme namitti bira dhaqaa turte amma immoo namitti mana baate biyya biraa deemtee jirti mucaa qabattee abbaa manaa isheetii wal lolte kan jettu edaa waan isaan irra wal lolan iyyuu hin beekta waan isaan irra wal lolan iyyuu hin beekta amma immoo salaam balleessitee jirti kan jettee haasoftu omo keetii waan garagaraatti kennitee awwaaltee balleessitee amma waan akkasii haasofta maa amanaa dhabdee maa yoo ta'e amantee wanta jiru keessannaa ergite akkas ta'e jira waan jette ani hin baasu ani baalegee miti kanaa miti waa baay'eeyyuu kan hin baasne jira waa'ee kee osoo dubbadhee atiyyuu kan amma miimoorii sana salaamitti kennite biyya ormaa jirtu osoo biyya ormaatitti akkas taate jettu kan gaafa sagalee sii qabee guyyaa sadiitti naa deebiste Sa'iid kun piraankiidha moo maalidha guyyaa sadii naa deebiste dhuguma nama yaaddatte har'a naa yaaduu eegalte ani maraadhee kufee yookiin waa ta'uu dhabuu kootu si dhukkubsette rakkoodha hundaafuu aartisti Sumayyaa aarurraa kan ka'e sagaleen kiyyoo jijjiiramee jira amma immoo saba kanaa fida mucaan kan isaati namitti hin dhuftee manatti natti himte hiriyaan isaatiyyuu kakachuu dide inni immoo as deeme hojii haraamaa hojjete sanuun kakata akkamittiin doktora sodaatte kan waaqa si uume sodaanne jette rakkoodha hundaafuu Sa'iidoon osoo ofitti amanamummaa qabaate hundayyuu adda baasee hima eeggatee immoo akkas dogongora jedhee hin himinoo jedheen I don't know kaasaan tolbeeka Sumayyaan immoo nama kanaati miti osoo inni iyyuu naan jedhee osoo inni iyyuu naa erge daa'imni kan isaa ta'e keessan naa erge dhiifama jedhee ani ijoollee isaattan agarsiisaan araaramu malee garuu maal gochuuf faallessuu kana fide garuu maal gochuuf faallessuuf soba kana fide jettee aartee hundaafuu rakkoodha akka rakkootti silaazoo ta'e yeroo kanatti Sa'iidoo fi Sumayyaan kan ijoollee isaanii waliin guddifatanii jireenyi lamarra deebi'anii jiraatanii yeroo gaarii isaanii yeroo daa'ima isaanii gammachiisanii nagaa isaaniitti waliin jiraatan ture garuu immoo gaa'isotti hin dabbara dhugaa maa Sa'iidoon waan akkasii erga hojjeta erga dhugaa ta'e as baasetti dhugaa jiru himee wanta jiru himee bakka araaramtee araarama baatte ijoollee isaallee nagaan argee nagaan hin jiraatu amma immoo namittiin biyyaa baate osuma jirtuun jirteetti aniyyuu hin beeka namittiin hin jirti kan eenyu amannee eenyu fudhanna gaa'is sanas ta'ee kana gaa'isochiyyee hunduma keenya jaarsa gaarii nu kunuunsu yeroo hunda umrii guutuun wajjin jiraatu nutti haa qabu sunitti haa qabamin jedha kamaarochiyyee lama sadiillee fuudhuu hayyamamu obboleewwan kiyya warri dhaggeeffatta warri akka amantaa keenyatti hayyamu warri hanga sadii afurii hayyamus obboleewwan kiyya hundayyuu kan isin qixxeessee isin horatu sunitti haa qabu Sumayyaan aarteerti gaa'isochiyyee maal jenna kaanutti gaa'isochiyyee yaasxallaal hin jibbisiisa nama aaruu arginu jaalannu nuti